waan wal godhan jechuudha waggaa lama wal erga haasaanii booda gara biizinasitti darbanii e jechuudha lamaan isaanii egaa uh, isa jaalalli irraan sinii e, ka'a. Uh, Jaroonni kun lamaanii akkuma uh, nama kamii intarneetiidhaan wal baranii wal faana waggaa lama haasa'aniiru. Normaalii jechuudha waggaa lama Walbarruudhaaf isaa to'oo maaliif isaa to'u garuu waggaa lama haasa'an jechuudha. Erga waggaa lama haasa'anii booda namichi irratti nagaduu barbaade jechuudha. Waggaa lama wajjin haasa'ee namni kun akka anii hubadheetti. Maayintalli kun dhiiguu fi diddee jechuudha. Waraannaan dhiiguu fi diddee, janajjannaan yaadaan jannaan dhiiguu fi diddee waan gochuu diddee jechuudha. Akkamitti akka sirraa ilmuu wayii barbaade jechuudha.

booda viidiyoolee kana kakaawwate suuraa kana kakaawwate haasaa isaatti fufee erga xiqqoo ture booda na rakkadhee jedhaan maallaqa rakkadhee hin jira maallaqa naa jedhaan maallaqa habgaa kana rakkadheetiin jira waan ta'eef naa kennee jennaan an maallaqa hin yeroo kanatti maallaqa hin jennaan bakka erga qabdu ta'ee immoo viidiyoo fi suuraa na ergite sana. yuutuuba rottoittiin gurguradha warra intarneetitti gurguradhee rakkoo sana ittiin oola jedhaa maal hoo faagoo tureen hin naatee bishaan taatee jechuudha maal gochuun qaba akkasumas naan jedhame deebi akkasiinaa deebi'e suuraan koo viidiyoon gosa bira jira maallaqa na gaafatee maallaqa kennuuf hin barbaanne hin jedhe inni immoo deebi akkasiinaa kenne qoyii utuu dhumaan maaltu ta'ee maaltu ta'ee viidiyoon keessunii fi suuraan keessunii namicha hin fayyadu sobeetu malee uumaa tokko waan faayidaa isaa qabu hin qullaa ilaaluu barbaade ta'anaan waan akkasii ilaaluu barbaade ta'ana intarneetirra dhaqee ilaaluu danda'a bilisaan jechuudha iddootti ilaalamutti ilaaluu danda'a jechuudha garuu dhiirri yeroo akkasiin jedhu waasirra. harcaafachuu yeroo barbaaduudha jechuudha viidiyoon kee suuraan kee yoomillee isa biraa hin badu garuu namni keenya yeroo dhiisaa jedhani yeroo ittiin erginaa jedhani dhiittuma caalaa jechuudha hamma isa irra ga'utti hin amanu abiddi tokko achii mana gubeera of eeggadhaa akka sababu akkasichoo jedhani hamma mana isa tokkoo of eeggawutti hin amanu hamma irra ga'utti hin amanu jechuudha dhugaa waaqa maal godhu qabdi. mallaqa yoo kenniteefis inni ballessu mallaqa yoo dhiisteefis inni hin balleessu osoo mana hin balleessitee kuma soddomaafi uutama kenniteefiyyuu hin ka'a turee ammas itti daraara mataa keessa turee ammas yeroo birri hin rakkatu ammas birrii hin jedhanoo hin jira viidiyoojjii hin jedhamu isa dhumaa amma nan gurgura namatti naan kennaa hin jedhamu kan ammaan Han hin beeku waawwantu yoo kennite hafis inni kaa'a viidichaan balleessu yoo dhiiste si doorsisa kanaafu akka fedha yaa godhu siin jedha takka as irkaaba emti fedhu abbaa barbaad yaa kennu fedhoyyuu intarneeti taa gurguratu fedhu boraafate yaa ciisu of amansiisa ti garuu takka as irkaaba emti of amansiisa jechuu irratti yoo argames yoo hin argamnes jedhiitti garaakee kutadhuuti of amansiisa. gaafa itti ergitu of amansiisuu qabda iyyuuti gaafa itti ergitu ibin abbaa man abba manaa kee maan taane abbaa manaa kee kan mucaa sirraa qabu iyyuu maan taane hafeer uh, nulfaatas baay'ee jechuudha waan akkasii namarraa haa qabu carraa uh, harka darbuu akkasiis namarraa haa haadha manaaf abbaa manaa dha jarri kun mucaa tokko illee qabu biyyumatti kan wal fuudhanii biyyumatti kan wajjiin jiraachuu eegalan mucaas kan godhatan isa booda namni jechuudha namni manuma isaatti jechuudha loluudhaaf dhufe nama kan abbaa manaa ishee jechuudha sababuma garaa jechuudha. namni kun manatti dhufe jechuudha nama ofii masaachuu. nama kana lulee waan tokko godhee miidhee yookaan ajjeesuudhaaf kan inni manatti dhufe garuu hintaane egaa mana keetti nama dhufe immoo ofirraa dhorkuun dirqamadha ciisteen duutuun ciisteen naqalii hinjettu jettu ciisteen waraaniin hin jirtu dhiiradha ofirraa dhorkuun jira namni kun yoo manatti dhufu ofirraa dhorkuurratti ofirraa maal gochuurratti namni sun lubbuun bayyuti isuma dhufu isuu jechuudha isuma mana dhufetu. lubbuun Booda namni kun hinqabamee qabamee qeensaanis hin diigame jalaa haati manaasaa mucaa furattee deemtee maal jette jechuudha. Boodarra inni erga hidhame booda isheen gara biyya Arabaa deemte. Biyya Arabaa deemte mucaa ishee haadha isaatti kennattee haadha isaatti jechuudha mucaa ishee biyya Arabaa deemte. amma shee biyya arba waggaa saddeet turteetti inni garuu bahuun ka'e amma jechuudha hidhaadha jechuun wanti garaa garaa maali maali ol jennuu qabxarsee maal maal jedhama seerris wal caalaa fakkeenya nama mana keettis ajjeesuu dhufe maal jedhama faan ormoodhaan almoot baayita gaadaa almoot baayita dhorkitu namni sirkattoo miidhame. ወንዱ እንግዲህ አይዋንሳ አንቀሴ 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 ቀባ አካላት ፍርድ ይቹላ አካታሰ ነ ማነ ወን ኡፌ ፊ ማነ ኬቲ ሞ ሲ ሲሚዱ ካንሲ አጄሱ ኡፌ ፊ ወን ዱ ኢፍ ጋራ ጋሩማ ቀባ ኤኒዌይ ሲ ጋሩዋ ኒነማ ኦልቹ ማነ ሰነማ አትስቴ ማነ ኬቲ ስቴ ሉቡም በሁ ወን ኒነማ ኦልቹ ጋሩ ዋይ ሙጫ ካና ፊ ሰነቲ ሚጀል ቀባ አካላት ኡፋቲ ሳቹላ አመናም ኒኩም በውፋ ባመናሽ ዳዳ በውፊ jaalamotaafaa fi isheenillee baay'ee turte garbiyyaatti galuufi amma namoonni na sodaachisaa jiru jette abbaa manaa kee nama ajjeese raawwantiif akkamitti nama nama ajjeesetti deebitee yoo jenjiraata harkisaa dhiigadha namni nama ajjeesuu bare siinillee si ajjeesa jedhanii na sodaachisanii na shakkisiisanii anaafinni rakkoon qabnu mudannu akkasiitu. manatti nuuf dhufee inni hidhame keenya digamen immoo biyya arabaa dhaqee amma haa ta'uyyuu malee haalli jijjiirameera inni sidhaadhaa ba'uufidha aanallee galuuf yoon galees rakkoon hin waa baay'ee hojjechudha irraa hojjetti maal gochuun qaba? namni keessa koo waan akkasii bulche hiiki maleetti hin deebi'in isatti hin deebi'in yoo galee akka fe'ataa jiraatu ati garuu mucaa kee guddifadhu. naan Kanaaf nama gorsuu gorsa barbaada yaada barbaada itti sinille yaada barreessa fi waan isheen gochuu qabdu barreessaa fi dursa garu haadha manaa abbaa manaanii yeroo rakkinaattis yeroo gammachuuttis walfaana faana dhaabbanna nuni tokko dha jedhani waada waligal. Haadhamnaafi abbaamnaan kam illee rakkoo irrattis ta'ee gammachuu irrattis akka walii hirmaatan gammachuu akka wal qooddatan rakkinas akka wal qooddatan kuni seerumadhasii uumadhasii echuudha Rakkoon kun immoo inni barbaade hinfidanne fidanne dhaqee ofiisaa hin yookaan alatti shiftaatee waa hin goonee manattisii dhufe jechuudha. Manatti waanta akkanaa ta'u dhufee. Sababa abbaan manaa kee akkas ta'ee hidhameef aniisa nan hiikaayoo itti cubbuudhumaa kunu jechuudha. Isa gargaartee, isa faana dhaabbattee, wal isa faana qabdee, garatti bahutti baasamee, seeraanis waaqaanis jechuudha. Baafamee jireenya keetti fuftaa jechuudha. Namni nama ajjeessuu deebisee nama ajjeessadhaan aniisatti hidhamamu. Hayidaa hundaa akkasitti. Infura dhuu jechuudha.

garu shet ani umo wamba ego ti gudu na wati kana subu na kan nang kul kul les wak ayo undu ararak abes ini kalbi yo kara aman taat ti debi kalbi di dirate gar samusa ti gar jereng sa ti debi danda garu kara sera kara adamo wang gudamu kabu gudani jerengnya ke tufufu dan desa habiti Kun Abbaa Manaa kee akka gootti akka kooti Abbaa Manaa kee waan siiksisu hin qabu. Kun waan isa mudate kaa itoo amma rakkoon wayi isa mudate ati amma rakkoon sanaaf jettee isa dhiisuu hin qabdu. Kunis akkuma rakkootti ilaaluu qabda jechuudha. Akkuma rakkoo akkuma dhukkuba wayii akkuma waan kufaatii wayitti ilaaluu kabda Abbaa Manaa kee yoo dhukkubsate dhiisuu qabda hin qabdu. yoo kufe waan ta'e ta'e hiikuu qabda hiikuu hin qabdu achi keessatti akka qabu qabdu jabeessuu qabda. kanaaf iyyuu lama ta'anii kan wal faana jiraatan jechuu wal gargaaru gargaartuu miti ati isa gargaaru bar rakkoo isaattis ta'e maal isa gargaaru qabda hammasii danda'a kanaaf akka carraate ammoo daa'imni iyyuu siin gidduu jirti daa'imni immoo walitti isin hiike jechuudha. Waan kun waan si shakkisiisu waan si sodaachisu hin garuu uh, wani karama fe in nama kami tu arara kabe sa wante fi uh, arara yu ungo fi wani si yu kalbi yero di dira tu si nje da uh, si gorsa garuu hordoftoonni immoo waan wan si barre sa yada si barre sa si jabeessuu su dan si deeggaruu garu dan dao akati gaila ke hindi ne si barre sa kaba chudan sàní ní módubisi bai.